welcome. Laal jara keenna daqiiqa muraasa qabaan dubbanna jechuudha. Faarsitee bultoonni dhugaa rabbii natu beekaa qabaan agadhiisaa waan agartee kana dura haasaa turan takka yaadatan maal kaleessa dubbadhee arra maaltu narraa barbaachisaa borhoo boriif uf qusachuu qabaa kan jedhu sammuun qaban jechuu. Kanaaf maalidha nuti ammoo dirqama agartee gorsinee dirqama ergasaan haada kutanii bakka agartee daangaa yoo dabran itti harkisnee abboo lakkaa wanti kun gaarii isin hin baasu faarsitee bultoota isin kaleessa akkana turtanii baagiraawundi keessan laal poos isinii godhaa faaruu isin faannoo faarsaa turtan arrabsoo isin agartee Abiyyi Ahmad Shaagiree arrabsaa turtan jechuun dhiifama. Obbo Qumaaru maqaan haaree Obbo Qumaaru arrabsoo isaan arrabsaa turan waa meeqatti gabbaasnee akka isaaniif yaadatanii at least xiqqoo tokkoof yaadatanii jiddugaleessa ta'anii yaada bareedaa yaada bilchaataa namaan mormuu dandeessisu qabatanii dhufinna yoo akka dhiiratti namaan chaalenchii wal godhuu danda'an mootummaan kun mootummaa haqaa ta'uusaa mootummaan kun agartee waan gaarii dalagaa jiraachuu isaa yaada bareedaa yaada bilchaataa qabatanii yoo dhufan chaalenchii wal goonee ummanni ammoo on the ground lafarra wanni jiru wanni Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti ta'aa jiru ummata Oromootu murteessa. Nuti ammoo yaada kana qabannee isaanilleen faarfatee bultoonni yaada mootummaa fidanii chaalenchii wal goonee deemnaa kan jedhu gorsaa turre jechuudha. Garuu jarri kullaan amala warri faarsee bultoonni amma Obbo Qumaaruun ergachaa jiru. Kaadiree irraa qabi, hooggantoota gurguddaa irraa qabi hanga kaadireetti, hanga raayyaa miidiyaa, hanga faarsee bultoota ala kana abdatanii abdiidhan faarsaa jiranitti amaloonni isaanii wani tokko jira. Sammuu rabbiin kaleessa akka isaan bilisaan itti yaadanii waan itti fakkaate akka dubbataniif rabbiin itti uume keessaa baafti jarri meemoorii san keessaa baafti warra akka caffee kana faama caffee faarraa dubbachuu jira. Duraanillee jarri wanti isaan godhaa turan hin jirtu miidiyuma rabbahanii girrisuma kennatu agartee waan Oromoo takka dhugaa dubbatanii sababa sanirraa kan ka'e jaawar jala deemanii jaakkeeta faa qabaa turanii jaawar faarsaa turanii jaawariin beekamuudhaaf faarsaa turanii aboo nama sabaaf dubbatu baga faarsitan jechuudhaan girrisaan beekamtii xiqqoo takka godheef jechuudha. Isinii gala warra kaleessa Jaawar Mahamad kophee xaragaafii ture warra kaleessa Jaawar Mahamadii jaakkeeta qabaa ture warra kaleessa Jaawar Mahamadii fi waltajjii garaagaraa qopheessa fi please rabbii jedhiiti kootti nu biratti bar beekamuudha. Maaliif beekamuudhaaf caffee raamesfaa falmataa biroo faan isaan akka isaanii kireeditii irraa argachuudhaaf goshii irraa argachuudhaaf abboo si faarsiin eegaa beekamtii nuu kennu jechuudhaan Jaawar bira wanni akkasiin jiru jechuudha. Warra kana dhugaa takkaan himna duuba. Yaa faarsitee bultu yaa Oromooti waan isin beekuu qabdan duuba isinii gala. Faarsitee bultoota warri agartee mootummaa faarsu faarsee bulu mootummaa faarsee abdiidhaan jiraachuu barbaadu. Warri akka caffee raamesfaani warri akka falmataa ibroo faani warra bocanii akka mukatti bocanii tolfatan jechuudha. Warri bar bilchiginnaan ture waan ajaa'ibaa nama bocee tolfatti. Akka dhoqqeetti qamashtee tolfattii jechuudha. Maal gooti akka isaanii ta'utti meemoorii rabbiin kaleessa keessa kaa'e keessaa baaftee meemoorii ofii itti galfattii jechuudha. Warra akkam fa'a warra akka caffee kana fa'a jechuudha. Meemoorii waa sammuu rabbiin kaleessa keessa kaa'e san keessaa baaftee sammuu meemoorii isaanii tanam tolchee itti galfattii jechuudha. Gaafa kana maal ta'a? Akka caffee kana faa faarsaa jechuudha. Akka caffee kana faa waan dabareen dagata limmoo dirti waan dabareen dagata waan jechaa tureen dagata waan kaleessa Oromoon ta'aa tureen dagata waan kaleessa mootummaan Oromoo godhaa tureen dagata
waan har'a ummanni Oromoo keessa jiru ni dagata. Maal malee garaa guutanii inni tawarri iskiriptii barreessanii itti kennan qofa jechuudha kan isaan dubbatan jechuudha. Taayyee arrabsaa jedhanii arrabsuu. Jaawar Mahamad arrabsaa arrabsuu. Maaliif arrabsoo barreeffameef itti kennama? Kana godhi. Iskiriptiin barraa itti kennama. Jecha tokko yoo iskiriptii kanarratti itti dabale. Akkasii Abdul. Jecha tokko iskiriptii gooftoleen isaanii barreessanii itti kennan yoo itti dabalan. Mindaan irraa hir'ata. Itti gaafatamu. Amanamummaa isaan bira dhaban jechuu gooftolee isaanii biratti. Ama Caffeeraa Ammis waan dabre yaadatu irralleen kaayyatu. Maaliif? Meemoriin amma duraan keessa turte tarabbiin keessa xume keessa hin jirtu jechuudha. Inni maaliidha abdatee jiraata? Abdatee falmataa jira. Faarsee bula haaraa meemorii bilchiginnaatu keessa jira. Kan agartee akkaataa inni itti faarsee bulu qofa dubbatu. Walqixxummaaf hin dubbatu. Rakkoo hawaasa jiddugala godhee hin dubbatu. Mootummaa yoo gartee hallayyaa bu'e gooheed jechuu malee mootummaa keenya hallayyaa buute dhaabbadhu bakki kuddo gongoraa jechuu hin danda'an jechuu duuba. Maaliif meemoriin isaa meemorii namtolcheetu kan faarsee akka ni bulu akkan isaan qofa faarsee jiraatu. Taasiftutu mataa isaa kee jira jechuu. Mataa eenyu? Mataa Caffeeraa Ammis jechuu. Mataa falmataa biroo faarsitee bultoota haaraa abdiidhaan dura qabanii aboo agartee waan akkanaa kana godhachuu deemna. Bakka waan isaan iskiriptii laal barreessanii itti kennanii bar. Raayyaa miidiyaa waliin gooftoleen isaanii kan raayyaa miidiyaa hogganu iskiriptiin barraa'eef itti kennama. Jecha tokko irraa dabalu, jecha tokko irraa hir'isu akka waan Baayibola ta'e yookiin akka waan Quraana ta'e. Maaliif? Amalaal Jaawar Mahamad siyaasa mormuu danda'an. Dura dhaabbachuu hin danda'an. Maaliif Jaawar dhugaan deema? Dhugaa uummataa dubbata. Rakkoo hawaasaa dubbata. Rakkoo polotikaa nama nyaatee fixee waan fuulduraallee rabbiin beeksise ka keessa jirullee akkaataa itti dubbatu beeku jechuudha. Uummanni dhuufuun kun uummanni alphaatiin agartee jakkeeta isaa qabaa ture. Kanarra meemorii bilchiginnaa ta'ee faarsee jiraachuu barbaadu. Jaawar diqqeessuudhaaf parsenaal attaakii godhuu barbaada jechuudha. Arra diiplii kee gasseen ilaala. Akkuma deemnuun diiplii kee gasseennee dhugaa olii akkuma isaan dhufanii deebisnaaf jechuudha. Gorsinee lakkaa faarsee bultoota wanni kun isin hin baaftu. Mootummaa keessanis hin baaftu. Adabadhaa taa'aa. Yoo parsenaalii dhuftan parsenaaliin isinii deebifna. Yoo siyaasaa dhuftan ammoo nuti chaalenjii isin godhuuf qoma dhiibnee dhufneetiin isin waliin chaalenjii wal godhuuf qophiidha. Lakkaa dhaabbaa jennee dadda. Lakki abadan. Taqabaan agadhiisa. Ani iskiriptii tunaa barraa'ee na kenname. Ana gartee meemorii na keessa jirtu san hanga riid godhee jalaa diliit godhutti. Hanga iskiriptiin biraa itti seenu qabachuu hin danda'u. Lakki abadan hin dhaabbadhu. Duuba yaa warra meemorii namaa keessa jiru. Yaa gartee Caffeeraa Ammis faa warri meemorii bilchiginnaan itti waraabbattee silaa nuun burjaajessuu barbaaddu. Adeeroo nuti agartee in 21st century keessa jirraa jechuudha. Uummanni Oromoo kan baadiyyaa jiraatu. Uummanni Oromoo kan sooshaal miidiyaa irra jiraatu. Rakkoo uummata Oromoo eenyutu rakkoo kanarraan gayaa jira? Qaama kamtu irraan gayaa jira? Qaama kamtu uummata Oromoo miidhaa jira? Akkamitti qaama kana ofirraa buqqaasuudhaaf falmadha? Duuba arra meemorii kaleessa arra sin naqanii nutti si fidanii si ka baagiraawundii kan kee kireeditii uummata Oromoo biratti hin qabne up and down akka qilleensa weedarii ammumattu agartee rooba ammumattu oowwa ammumattu qabbanaa ammumattu agartee waan kaleessa jette arraa jecha biraatiin diigda faaruu kaleessa nama biraa faarsite arraa arrabaan diigda kaleessa agartee Abiy Ahmed maal jechaanii turtan? Abiy Ahmed kaleessa maal jechaanii turtan? Mootummaa agartee mootummaa nafxanyaati. Mootummaa uummata Oromoo dhiiga xuuxaa jiru, mootummaa uummata Oromoo balleessaa jiru, buqqaasuu qofaatu falaa jettanii falmaa turtan jechuudha. Isin shoortii meemorii qabdan nuti ammoo isin yaadachiifne jechuudha duuba. Laan
yeroo waan namaa dubbattu dubbee namaa dubbattu yoo siyaasaa wallaalte nu bar siyaasaa akka san andastaan gootaniif isinitti himne abboo siyaasan kun agartee gara gaggalaa yaa caffeete agartee ati siin galtu yaa warra fakkaatota isaa hundi keessan isiniin galtu siyaasan tuni nama kaleessa agartee walitti qeeqaa turte arda ammoo gaafa atiin waltaatee walii waloodhan waan tokko irratti wal deeggartutu jira jaawaris kaleessa agartee hin beeytanii waliin faarsaa ture mootummaa kana garuu gaafa mootummaan jijjiirame dirqama deebi'utu dhufaa nuti faayidaa dhuunfatiif falmachuu osoo hin taane jaawar faayidaa dhuunfatiif qabsaa'uu osoo hin taane faayidaa sabaa jiddu galeessa godhatee qabsaa'aa jira namni kuni gaafas kaleessa nutti fakkaattee nama Oromootiin hunganu jennee qabsoo kanatti aangoo tanatti kenninus gaafa ni nugane ammoo waraaja allee gaafa jennee irraa buunu rakkoo ummataatiif malee miiliyeenara ta'anii biiliyeenara ta'ee jiraachuu danda'a Jawaar Mohaammed keessattuu. Kanaaf wanni siyaasaadha. Siyaasan dhaabbuun qabdu dhaabbu jennee dadhabnee jechuudha. Duuba qabaa nagadhiisan Allah kaayeen dhaabbadhu waanuma gartee kaleessa haasaama laal yaadan qabanii bara yaada orjinaalan qaban yaada namaan chaalenji godhuu danda'anii qaban waan kaleessa darbe kan silaa in 21st century dubbatuun namarraa nama salphisu. They don't even feel ashamed. But qaanyiin ittiin dhagahamu war. Isaan akka isaanii Jawaar Mohaammed waan kaleessa inni dubbachaa tureen burjaajjessinee taayee danda'allee kan amma yaadan walitti dabalamanii siyaasaadhaan waliin deemaa jiran kana jalaa hiinee burjaajjessinee ajandaa amma inni biyya keessatti hafarsaa jiru qabsoo uummanni itti deebi'ee falmachaa jiru kana irraa jijjiirraa kan jiru. Kun duuban ta'u jechuudha Jawaar Mohaammed asoo qiyaaman buute asoo misaa'ilaa miti waan barbaadde itti gallakkiste waan qabe nama gadi dhiisuun duuba dhugarra du'a malee faaruus hin barbaadu arrabaafis dantaan qabu rakkoon isaa rakkoo ummataati jaalattee jibbite yoo yaada qabaatte dhiira yoo taatan laal faarsitee bultoonni warri meemoorii biltsiginnaatiin deemtan ka akka caffee raamisfaan amma barinni meemoorii biltsiginnaatu keessa jira warri fakkaattonni isaalleen warri meemoorii biltsiginnaatiin deemu jirtan dubbachaa jirtan play taatanii dubbachaa jirtan faarsaa jirtan yaada bu'uuraa kan chaalenji nama godhuu danda'u kan mootummaan kunis yoo haqa qabaate namni akka isa deeggaru nama taasisu fidaatii namaa wal morma. Hin qabdan. Namni bar bishaan fudhate hoomacha qaqqabataan jenne isin amma yaadan qabdan waan bu'uura dhugaa hin qabdan yaanni keessan maalidha mootummaa kana umrii tursiisuudhaaf obbo Qumaaruu aangorra tursiisuudhaaf dachii yoo garagalte finfinneen nagaa yoo taate abbaan fedhe yoo du'e abbaan fedhe yoo jiraate dantaa keessaniif jechuudha duuba. Kun Oromoo kanaaf hin qabsoofne duuba. Oromoon mirga isaallee falmatee mirga namaatti illee osoo hin dabarre waan isarra xabbaa ta'ee jiraachuudhaaf wareegama kaffalaa jira jechuudha. Isin warri garaa guuttatee bulaan abdatee bulaan meemoorii namaatiin agartee jiraatee bulaan wallahi qabsoo Oromoo tarkaanfii takka duuba deebisuu hin dandeessan duuba. Never duuba deebisuu inuma hin dandeenye duuba lan. Olu taalta gatu taalta dachii samii seenta never duuba deebisuu Jawaar Mohaammed illee duuba deebisuu qabsoo uummata Oromoo laal muddama agarsiisa bara. Wanni isaan akkana miidiyaa kanarraa asii fi achi utaalaniif muddama hamaa keessa jiran duuba. Muddama hamaa mootummaan kun akka kufaa jiru akka gartee kufaatiitti deemu kana wanni isa dandamachiisuu danda'u tokkolleen hin jirre jala muranii beekan duuba jechuudha. Kanaaf maal godhani? Hanga dhuma isaanitti tattaafachuu yaalii godhan jechuudha. This is the only option they have jechuudha. Optioniin isaan qaban filannoon isaan qaban tokkoo fi tokko baktii nyaatan garaa guuttatan jedhanii eega takkatti seenne hanga dhumatti bakka falmanneetuma takkaa dhabamnee takkaa jiraanna bakka takkaaf jala bulchina takka ni jiraanna. Ni dhabamna. Mootummaa taayee danda'a tokkocha.
yaada isaa sodaatee ofirra alpha'ee fincaan ofirra nannaqee nama waa takka hin godhin nama waraana hin qabne nama agartee misaa'ii hidhannoo dhaaba siyaasaa tokkollee hin qabne mootummaa ofirra fincaanee sodaa halkan osoo guyyaan jiru halkan itti cabse Taayee Danda'a manaa fuudhee hidhe. Obbo Taayee Danda'a mootummaa akkanaa kanarraa waa eeydanis. Mootummaa kanatu Jaawar Mahammad waa godhuu danda'a. Mootummaa kanatu dhugaa ummata Oromoo dubbata jettanii irraa eeydani. Mootummaa bar faarsee bultoonni hin qaanfatan. Ijaan qaban. Xiqqoo mallee namummaan ittiin dhagamtu. Taayee Danda'a hidhamuun barqatti gammadanii bar. Akka gootummaan laalanii bar. Taayee Danda'a hiine bar silaa qaanfachuu qaban, saalfachuu qabanii bar. Mootummaan keenya kan mootummaa dimokiraasii, mootummaa nagayaa jennu, mootummaa biyya guddisaa jiru. Jenneen faarsaa jiru nama yaadan isa mormu hidhuun kun agartee sheem qaanyiidha jechuu qabanii barsila. Wanti kun waan qaanyiiti mootummaa kun godhuun qabu jedhanii sila keessan dhugaa jirtu dubbachuu qaban irra ture jechuu. Garuu fedhiin isaanii maalidha? Abbaan fedhe du'e, abbaan fedhe dhiise sammuu isaaniitiin yaaduu osoo hin taane meemoriidhaan deemaa jiran waan taaniif laal meemoriin jiraachaa bulaan memorii namaatiin haasaa agartee yaada dhiyeesse ittiin faarsaa bulaan kuni yaaduu hin danda'an duuba. Mootummaan kun yoo inni hallayyoo nama ajjeese baga ajjeefnee jedhan. Yoo inni agartee amma faannoo har'a wal lolaani jiru kana Jaawaruma akka diina qabatee amma Jaawar balaaleffachaa jiru kana mootummaa yaamee karaa nagayaatiin Abboo Jaawar keenya nu dadhabsiifte obbo Qumaaruun giivaab godhe abboo dadhabe kafta'e na girgireessite uummanni si dhagaa nun dhaga'u dadhabe uummata kana bulchuu rabbii jedhi koottu waliin mari'anna jaalmarroollee atilleen na dadhabsiifte faannoo atilleen humna kiyyaa ol taatan kana booda deemuu dadhabe kootta waliin mari'anna karaa nagaatiin rakkoo siyaasaa furraa jedhee kan silaa obbo Qumaaruun kan Jaawar Mahammadii fi Jaalmarroo fi faannoo dabalatee hunda isaanii TPLF illee kan yaamee Finfinneetti waltajjii nagayaa marii qopheessee kan yaamu taate wallahi gaariidha. Wallahi Jaawarii keennan duraanuu wallahi nulleen duraanuu bar mootummaa kana gartee mootummaa kana akkana seenee dhiifamanu akka gartee Hangasaa Ibrahim wallahi billahi dhiifama akkana seenee mootummaan keenya mootummaa gartee obbo Qumaaruulleen Dr. Abiy Ahmed illeen dirree siyaasaa karaa marii nagayaatiin furuudhaaf qopheessee jira. Ati nama nagayaati, nama duraanuu karaa qabsoo nagaa xamanu, nama gartee waa beeku hayyuu Oromooti baga nagayaan dhufte jedhani barlaan baga nagayaan dhufte warri dura ammatu warri dura hagii itti kennee ammatu caffeeraamis keessattuu caffeeraamis warri jalqaba Jaawar Mahammad laayifii dhufe Jaawar Mahammad duraanuu sirrii ture takkaa mootummaa gara galchinan jenne takkaa mootummaa kana diignan jenne mootummaa kana gorsuu malee mootummaa kana agartee akka roodmaappii akka gorsatti barruudhaan bifa viidiyootiin karaa adda addaatiin mootummaan kun akka baraaru akka karaa nagaa deebi'u akka marii nagaa qopheessu dubbachaa ture malee mootummaa takka balaaleffachaa ture mootummaa kana haa diignu jechaa ture. Yaa Jaawar Mahammad dhugaa jettee jawwee keenya dhugaa jette welcome home baga nagayaan dhufte nami jalqaba tarree durarratti argameef live Facebookiidhaan dhufee faarsuu deemu wallahi caffeeraamis faa wallahi billahi. Meelaali siyaasan tun numa jijjiiramti gaafa obbo Qumaaruun uf dadhabee giivaaf godhee aangoo gadhiisurra abboo rakkoo siyaasaa wal mariidhaan fuurraa jedhee hunda isaa kan yaamu ta'e jalqaba nami gabbahee welcome jedhuun isa duuba obboleessa kiyya. Duuba nama akkanaa kana nama baakiraawundii isaa duubbee isaa agartee namoota akkanaa kana fa'a. Namoota beezii wahirra dhaabbatanii waan deeggaran hin beeyne. Namoota garuu hayyuuf se'u. Namoota hayyuu sabaaf yaadu. Ka agartee xiinxalee siyaasaa tana nyaatee waan biyya kanaaf fuulduraa ta'uuf waan amma deemu rakkoon akka itti furamtu gargar baasee bittinneessee beeku. Uf qixxeessuu barbaadu. Mee jara keenyas bar namni tokko madaallii fi beekuu qaba bar.
bar madaalli kan kee beekuu qabda bara deeroo kiyyaati madaalli kee beekuu qabda bakka hin geenye nuuf hin gahinati wanni maraa gartee namni hundinuu professionii fi qaba kan dalagaa dalagatu biizinasaan waan barattee yookaan barattee waan ittiin eebbifamte saniin ala kan hin godhe jettee tattaafattu taate ati wallaalaadha duuba. Jaawar Mahmad ka umrii isaa guutuu siyaasarra fixee nyaate. Ana xirra caalaa fi ana xirra waa beekaa fi qabaana gadhiisaa yoo kan jettu taate ati duuba wallaalaadha jechuudha. Wallaala si kan jiru jechuudha. Nama duubbees kaleessa faannoo faarsaa ture. TPLF waliin wal taanee Abiyyi Ahmad garagalchine akka Gadaafitti lafarra harkifnee du'a badduu ajjeechaa badduu ajjeefne jedhee dubbachaa ture. You think bilxiginaa si amanti? Awwan na jazid. Muddamsuu isaan keessa seenan. Aboo Jaawar Mahmad hafuuratti qabu ummanni itti dammaqee mootummaa kana akka funyoo udaan buutetti boolla udaanii buutetti jibbu deeggarsa karaa kamuu irraa dhabanii of callaa wal tahanii warra durgoo fi miseensota aangoo qaban qofa tahanii kophatti hafuu isaanii muddama hamaa keessa jiraachuu isaanii kan raawwadhe maali? Kaleessa haftaabuu lammuufaa ingilchi gannaqaa jechuudha. Gannaqaa nagaasaa faa bakka wal guuranii kiyyaa tokko kan dhiyoo tana Jaawar Mahmad irraa fakkeenya fudhatee karaa tiktaakitiin beekamuudhaa fi koppii Jaawaruma jechootuma Jaawar ilaalcha Jaawar itti agartee siyaasaa geggeessaa ture. Fakkeenya roo moodelii isaa irraa fudhatee karaa tiktaakitiin gad dhufee eegas bilxiginna gale tokko yaadattu eenyu maqaa isaa? Aboo gurbaa sanii maqaa isaa naa hima. Gurbaan suni Romo anyway Jaawar irraa fakkeenya fudhatee siyaasaa karaa nagayaa duraan geggeessuuf yaalii gochaa ture gochuudhaaf nama deemaa ture exactly copy paste ma agartee jechootaanis ilaalchi isaa siyaasan isaa viidiyoo Jaawar laala namichi bakka akkuma Jaawar jechuu isin galaan kanaaf maal jechuu barbaadeen